sankagara oromoni refate galera rechi hora finfinne nagan kabaja mejra warren hora irecha finfinne ratti irefatani debi anille dadabbi tokumale ayana irecha hora harsadetif hala hamle qabufi akasmas gamachudan senajru shubisa garagara le agesi sajru جربولتي هور ارسادي في مونا غانغيسن امين بغا ولي غيني توله مي اياني ريتشا هورا فنفني اكم توري اكاتا كامين كابجني وغافتاناني اياني ريتشا هورا فنفني برا كومالا ما في غد توربا باي ادا باي مياوا وانا مودي تولو جربولتي هورا السادي داف غرب شوفتو فني مالي ار فنفني اولني بولون باي نمتي تولا كم برا كانا باي ادا أكما بوليسكو كاسي كوبي ما جالكابارا كاسي هالتي مجالان في النمي داك دي كيس موتاشيسي ماتي في هالتي شنو مجالان سون فايم تي كاسي ايانا كان اول مجالاتي كافالا لوني برانا بايا جاي باتوري ايانا جاي باتوري دوغا دوبتشوف اياني برانا اياني ريتشا برانا كمبرا دربي كمبرا يرو كالي را هال ادتين finfinneen oromoo oromoo urgooftetti baay'ee namatti tola baanii namaa uffata aadaadhaan faayame haala gaariidhaan kabajnee dhufne baay'ee gaariidha ammas gara hodaar sadiitti deemaa irra ayyaana gaarii isiniifaa ta'e kun guyyaa sadii erga irra rafne guyyaa sadaffaa keenyadha kun akkuma dhageessu konkoon kiyyaallee cufameera sirbaa bullee ijisaa bullee annoo oromiyaa irratti finfinnee irratti seeraan kabajaa turre ammallee dadhabbiin kun nutti dhagahamaa jiru ammas si aayinuma akkuma nama rafeekee akkuma nama siree isaa irraa ka'eetti miira ho'aadhaan immoo gara hora alsadiitti halkan guutu shubbisaa buluudhaaf qophoofneetti deemaa jirra jechuudha. Nuni yeroo kana waa'ee dadhabbii keenyaa yaadaa jiru bakka itti ilmaan keenya ilmaan Oromoo walitti qabame bakka itti Oromoon walitti qabame Oromoo Oromoo urgaa wajjin gatii haga barbaade yoo kaffallee waa tokko nutti fakkaachaa hin jiru. Yeroo adda addaa yaa'u bara baraan hin beekama Oromoon aadaa isaadhaaf iddoo guddaa akka inni laatu beekamaadha. Waan nama ajaa'ibu karaarra aspaaltii irra bulaa halkan hirriba malee bulaa aadaa isaadhaaf waan iddoo guddaa akka inni laatu waan inni taajjabe qaba baay'ee namatti tola. Dadhabbiin nuti dhagahamaa jiru jechuudha. Gammachuutu nuti dhagahama miira gammachuu. Irreecha hora Finfinnee kabajanii dhufaa jirtu mee haalli kabaja Irreecha hora Finfinnee maal fakkaata? Baay'ee bareedaadha. Finillee baga geechani jenna. Kabajni dhufaa jirra. Ammallee kan itti aanu kan borii kanallee ganamarraa kaasnee kabajuuf jirraasillee. Irreechi kan bara darbeerra wantoota darbanirra adda kan isa godhu haalota qophiisaa magaalota adda addaatti kutaa magaalaa adda addaatti haala bareedaadhaan qophaa'aniiru. Uummannis akka kanatti miidhagee kunuun kabajaa jira. Baay'ee nutti toleera. Mee keessaa yoo dadhabbiin jira gaafa Irreecha bareetti kabajuuf jedhanii halkan hirribni hin jiru dhiichisuun jira. Dadhabbii sana dandamattanii Irreecha hora arsadeef immoo jala bultii isaa irratti bishooftuun galaa jirtu miiraa sana natti maami? Baay'ee ulfaata. Akkuma na agartu sagaleen koo cabateera. Gammachuuf na oliiti. Maaliif Irreechi kun qabsoo waan baay'eedhaan waan dhufeef nu dhaloonni irra keenyee kan argine immoo dadhabuu hin qabnu waggaatti al tokko waan arginuuf bareechinee kabajuudhaaf qophiidha jechuudha. Dadhabbii sana dandamannee utuu hin rafiin halkan lamaaf jechuudha. Har'a lammiffaadha. Hirrabnu gammachuu keenyeef sachaa irraa jechuudha. Baay'ee nu gammachiisa. Isa boruullee kana sirriitti bakka baay'ee akkuma isa sana bareechinee dhufne isa kanallee ofii keenyaa miti saba biraa birattiyyuu sirriitti guddisnee argisiisuudhaaf
baye gamane ra malli gar funtin gamane yan ayane recha kana kada tika bajor banu nagenya fjala lafto kumadani kan ummata kabra ada kana bigne le seram barsisne kallati kamini yu buke da banne ifsademne akata kana tika bajor banne chum barbad ayani richa hora finfinne nagan kabaja mejra warren ayana richa hora finderati kabajatan amamo dadda bi male ke sayu dadda bi fi rimnijra akko sana ke sa dadda bi sun ototin agamin ayana richa hora sadifa mohala kanan mira gamachudan oppa ani akasiti dichi sajru magala bishoftu gani jru muyabiye walar kabu bunne muyabiye bagagesan muyabiye ayani recha hora finfinne kam ture achiti ture ayani recha hora finfinne baaye bareda baaye kanama titol ture baaye no titol era chi gamanne du dadda bimale ammo ke sa tu di chistani sina garre me mira sana natti me mirriti jiru ka mira ka gari da amalle sa kana le akamil ko nuf abdi gudda kamna kana fi sinis gala recha duda sa e gate safu sa e gate sirna sa e gate akattufu wa kadar gage sa timal kuma chata ana kadar gage sa tokoti namni kamtu ada sa fi safu sa e nyumma sa diwante buya harra kana undumtu oromon hundi wal jalati akobula tokoti arkawal kabati dadaba sa le kabate ada kun kana jalati akka balake sa ukinmo akajajabe fatamu barbada galatum ayya galatum calakke sirnagada ke sa tokku kante ayyan recha bakka romotni kuta biya fi akasmas adunya mararra dufani itti refatani dam ayyan kana ratis romonni kuta wan adunya garagararra dufani refatu ayyan recha hora finfinne nagan kabajamejra jallibulti ayyana recha hora arsademo hala kana fakkatun qopi guddarajra